sabaa kana dubbachuu salaanis soomanisuu hanga hamtuun dubbatin itti jechuudha numa dubbanna Oromoo taanee waan dhalanneef haala Oromoo taanee waan dhalanneef haala tokko tokko kadeemu hoggaa agarru dubbachuuf ni dirqamna jechuudha maaliif jennaan dubbachuudhaaf hayyama naman gaafannu qabsoodhaaf hayyama gaafadhaa jedhanii miti haasaa'uuf ammoo hayyama naman gaafannu rabbiitu afaan kana nuu kanneen laagaa tannuu tolcha akka taasifnu kan qabuu danda'u laagaa waaqa nu uume qofa guyyaan haasaa'uun heecitu guyyaa ati addunyaa tanarraa galtu jechuudha amma jirtutti numa dubbatta wahuma xiqqoorraa hin dubbayyu tokko ka dhumaatii uummata keenyaa keessaa fi alaa kana lamada shoorarkaa amma deemu kana kan Oromoon akkamii jira ka jiru xiqqoon tuttuqa maaliif wanni Oromoo kun naguba nadhagaamaasi akka ibiddaan naguba maaliif Oromummaa tana irraa dhalanne bakka irraa dhayinuu hin qabnu miidhaan saba kanaa ajjechaan saba kanaa baqni saba kanaa numa deessee jechuudha akka Oromootti nama dhagaama keessaafu akka haadha dargaggoota qabduutti dardar lamaa fi dubra lamaan qaba dardarri Oromoo akkana biyyaa bahee biyya namaatti qisaasamu kun ana guba akka baanzilaan na guba silaan biyya san jiraadhe carraan ijoollee tiyyaatis tanumaa hin jaa haa ta'u duuti Oromoodha karaa hedduun itti hammaatte tokko makiinaa guyyaarraan garagaltu tana makiinaa guyyaarraan Oromiyaa keessa garagaltu atoobis nama fe'atee deemu garagalu kana kan Oromoota biyya bahanii bahar namaati irratti gaara biyya Arabaa keessatti akkana harcaanii dhuman kana hasadeessa qawwee gara adda addaatu Oromoon dhumu jirtu tana jechuudha rasaasa adda addaatiin amma faa yoo ati nama tokko wajji wallola qabaattee nama tokko irraa hijaaba ufeete hidhatuma mootummaatiif qarshii kuma lama kannitti abaluna ajjeesettaa si ajjeese jechuudha qawwee mootummaa jalatti kan dhumu jiru fi qawwee kana biraatiinis kan dhumu jiru jechuudha dhumaatiin Oromootu yoom dhaabbatti tokko makiinaa gara galiinsa makiinaa biitti san abbaa daandii tolchuu ni qabdi daandiin biyya sanii akkamitti hojjetama shufeerootaan makiinaalee tana oofan dhugatti warra experience qabumoo warruma laayinsensii maallaqaan fudhatee deemuudha mootummaa kanaan mataan isaatu lakkoofsa Oromoo sablisuuf shufeerootaan kana Oromoo bakka takkaan gahee garagalchii jaa maaliif wanni kana Oromiyaa keessatti hedduu deddeebiti Wallagga bahaa naannawa Shaambuutti naannawa Baaleetti naannawa Booranaa naannawa Jiddugalaa kanatti hedduu dhufoonni kana Oromoo irratti so kun tokko karaa biraa kadhatanii balaa makiinaa naman galchini biitisa yoo mootummaa qabaatte warroota makiinaalee kana oofan qaamni dhimma kana ministeeronni waan kana itti gaafataman evaluate akka godhan lamada ummanni keenya karaan qabu keessa deemeen argaan Oromiyaa bahaa dhihaa kaabaa kibba baharraa haga dhihaa jiddugalarraa haga dhihaa haga kaaba walloo haga bahaa Oromiyaa deeme arke daandiin waan isin fakkaattu biittisaan abboon bulchuu hin qabu jechuu dandeessa keessaafuu daandiilee makiinaa kan itti hammaatu dhiha Oromiyaa irratti jechuudha ummanni keenya hanga danda'utti harka wal qabatee hanga danda'utti wal jaaree mootummaa biyyaan bulchee jiru kanarra dhiibbaa kaayee akka daandii kana isaa sirreessee ummata Oromoo du'a makiinaa irraa harcoo kanarraa baraaru godhuudha kaani biyya Arabaatti bahee kana ijoollee dhumtu tana tokko barri dur nuti baanee fi barri arraa kun garaagara bara arra keessa jiru kana namaatu bineensate foon waliitiin nyaatiin malee jechuudha at least bara nuti baanee torbaatamoota naasuu qaba baqataafis naasuu qabanii ilma namaa ta'uufillee naasuutu jira ilma namaa ta'uufillee naasuutu jira jechuudha xiqqoo waliif hadooda namni walii hadoodu hin jiru dargaggeessi Oromoodha kanummaan akkana ka'ee hiraata bishaanii ta'u kun hiraata bineensaa ta'u rasaasa gammoojjii biyya Arabaa keessa bakka tanaan facaan beeyne akkana dargaggoota Oromoo fixu kun haawwan abboottiin ijoollee tana haati deessoo haa abbaan dhalche ilma kee maallaqa baaftee fuutee deemii bakka kanaa du'ii hiddeettuun manuma maan dhiifne bakka ati jaan agartu du'ee reef kaawwaallattaa haawwan ifi abboottiin zabana kanaa ilmaan akkana erganii riyaala 1,000 inni dalagee erguuf qofaatu irra vaaliyuu qabaa jechuudha ijoolleen hoggaa deemtee naannaa Bosaasoo Jabuutii dhayxee 1,550 nu ergaa jettu jannatatti hin deeman yookaan biyya isaaniitti hin deeman halaakaaf deeman jechuudha kanaaf haawwan Oromoodhaa silaa ilmaan isaanii manuma dhorkatanii dhaqanii gammoojjii Arabaa keessa dhumuurra biyya Soomaalii dhumuurra biyya ifirra dhumuutu irra kabajaa qaba biyya ifirratti dhumanii mootummaa zaalima yookaan buusuu yookaan sirreessuu irratti lubbuuf yookaan irra gaariidha maaliif amantitti illee namni lafa isaatii fi biyya isaa daangaa isaatirra namni du'e nama jannataati jira arra namni daangaa tokko lama qabne hin jiru baadiyyaa keessatti ijoolleen akkana deemtee biyya Arabaa dhumtu tun yoo daaga warri kanneen ofirraa daaga tokko shunkurtaa dhaabbattee daaga tokko qullubbii dhaabbattee magaalaa geessitee gurguratte horii
hedduu dharkattee jechuudha. Wal hojjechiisuu gatiin bariniif karaa daandii dalagaa walii banuu waan hin bariniif ijoollee biyya ambaatti erginee ijoolleen akka kanatti julmaan dhumtu godhu jirra jechuudha. Garaan nama gubata Oromoodha. Oo egaa inni tokko yaamamnaa nu cufti Oromoodha jechuudha. So hedduu nama gaddisiisa. Ka makiinaan dhumu rabbi kadhachuu yaa rabbi adagaa makiinaan nu galchin jechuu mootummaa amma jiru kana yoo mootummaa ta'e dhiibbarra kaayini karaa akka sirreessu ummanni wal qabatee dimaandii mootummaa kana dhiyeeffachuu warra konkolaataa taalee kana oofan dhugatti laayinsansiin isaanii nama makiinaa akkasii oofuudhaaf ogummaa ga'ummaa qabu jedhanii laalu. Kan ibiddaan dhumu yoo dandeessan warri mootummaatiif warri kaanis nagaan fixadha. Araaraan fixadha. Yoo dadhabdan tokko hinjifadhaa keessaa baha. Ummanni Oromoodha. Kara sadiitti dhumuun sabni kun cubbuu dalageen qabu jechuudha. Haqaaf falmachuun dhugaadha. Haqaaf ni falmatte ilmi namaa ka haqaaf hin falmanne cubbamaadha jechuudha. Garuu haqa akka nuti itti falmachuu jirruutu akka itti halee nu barsiisanii miti. Akka itti halee haqni hojjetamaa ture miti jechuudha. Arra mirga nama dhuunfaa tokko eeguudhaaf wareegamni hin taane kan namaa jira jechuudha. Kanaaf uummata Oromoodha ka ibiddi kana adda addaa dhumaatiin adda addaa kanatti itti heddummaatti. خدوئف رحمة أقوله خجرمو لبو بدير رأول كوراف تعتفي قولود خخر خاني هيوتا خيني خبيجة خيسك أمم بكن مني مأجفة ميجا تشاولا كون this is really too much أورومو توكو كارون أورومو توكو هيون أورومو توكو جاج الجير أساسا بكجروت أجفة مك أمم بينه تو أجيسة تشاولا كون سنسي لباجر بيجسان كيس وان توكو جرا أما خد الرجال يو أتي نما توكو هنافتي نما توكو بالليل سوفيتي نما أويك أبو توكو كوما شيو خانيتي أبا فريسي أجيسة بيتي بيا ما فيها كاتي تشولا أتمت يدور ورخيسان نما تقول رهجاك أباته يوهان أبليس خدور نما تقول جولله هجاس أنبه رافجته نما كان أو تكنياتا نما أبو كنيتي أبلو كان نعجسي التانجتشون لبون نما كان لبون أرومو أساسا ما جرتي لبون أرومو كان بدا جرتي خرخاني ورا تربة جاني خبول شيء سر إرجاني جرا أما أمني تربان عذابا يتشاني جرا تربان عذابا ورا أدون دوين جرون أن عذابا نما جرسي ساجرو يشون أرومي عليه شوفر فجأة سني جرا موتو مانكم فجأة سجرا لا ده موتو مان if injo'uhum mootummaan shimallis abdiisaa warra torban azaabaa kana hujii isaanii quba qaba moo isaa hojjedhu je'eni hujii warra torban azaabaa ka amma aanaalee ramadame kun dhufanii ummatarraa guyyaa kana maallaqa feenaa jedhaniin amma fakkeenya torbaanuma dabre naannoo tokko waan ta'e maqaan dha'u horii mootummaan barbaadaa jedhan horii kana ummatarraa 400 walii qaban jechuudha 400 walii qabanii guyyaa torban tokko ta'anii deebi'anii maallaqni san badee jedhanii ammas maatii naannoo isaanii irratti ramaddii maallaqaa kaayanii jechuudha. وقلت أمنهم جندا سنبولشوف لك أمو بقى إرتهوف لك أمو عذاب سنجرسيسوف لك أمني وان جو اللالتي تربان عذابها يتشاني جراي تشونا أوكي جافر وفهم من نوجارا جان ومتف من جاراف سرعت نوبتا جان أن صولا نوبتا جان دستي في كل نوبتا وان شوف نوبدا من مفتات تقول أتي كل في نور كخايا جان سان شوف أقول أمني بادي يالا نانو ندو كانين أمبيو إيجا سنشوف أقول أمبودا مالك أهمنا إرخايا جاني مالك إنسان قتيبو لا خيني إيجا بوتشساني إرابورا جران كون موتو ما شماليس أبديسا كون كوباني كابا يوكو باك أباتيتا شماليس ومان كالاتين عندك أمتان أردانتون كومار إباشان وليك أبدي واجر خي يجلشوك أبدي جيك أجل فما مان كانيني هيدا تربان أزابا خانت تيرجي أمتا خينيا ركسو جاتشون خناف وري تربان إسن آنالير رمضان أمتا قويا إتدوكانيساني jiru jibbisiisaa jiranii jechuudha. Kun deebi'ee isinuma nyaachuu ta'a. Mootummaa kana nyaachuu ta'a jechuudha. Karaan hin dhaquun qabu. Kadhumaa lammii beenyaatiin baga gammaddeen ja'a. Baga gammaddee. It was really beautiful event. Uummanni Oromoo akka gaarii bahee namni hoggaa sabaaf hoggaa gatii kafaltu hoggaa saba keetiif siif hin jireettu sabni jaalala sii qabu si garsiisaa jechuudha. You earn it. Saba kee siitu onnee saba keetii keessa jiraahi sabni kee deeggarsa akkasii si mul'isee jechuudha. ilma saba boonsu rabbi si haa godhu ilma saba facee kana mataa walii qabu si haa godhu warra ka amma dhaloota haaree jee saba diigu kana odoon taane dhaloota haaree saba jaaruu rabbi si haa godhu dhaloota haaree jee qabaleedhaan wal jaaree Oromoo rakkisaa jiru kana odoon taane dhaloota haaree Oromoo akka Oromoo jaaree Oromummaadhaan utubee deemuun si haa godhu ijaamtu sirraa qabu insin jaalatiyya dhugaa rabbi waan hedduu nama boonsu wanni achirratti I was watching all night halkan guutuu isin cuftee akka maree bareeddanii ijaamtu isinirraa haa qabu waan sodaatanii qabdanii I know that all of you du'aafis dhimman qabdanii du'a mohattanii garuu waan yaaddanii umrii teessan itti fixxan rabbiin galmaan isinaa ga'u rabbiin caayaa qabbanaa gaaddisa odaa jedhe isinaa kaayuun jedhe rabbiin gahee isiniin haa ja'u waan keessa dabartan cufa saba kana biraa galata guddaa qabdu saba kanaaf waa hedduu gootan saban saamne saban ajjeefne sabattiin kijibne
saba hin rakkifne saba kana hin diine tokkummaa saba kanaa akka utubaa sibiilaatti isitan ulfaadha ammoo eventii san generaalota meeqaatu duuba jira tikni mootummaan gamta kaatu keessa ture maaliif zabana kana yoo oromoon lama walitti dhuftee tika mootummaatii keessa jira generaalota jira jaamaa isin bira generaalota meeqaatu ture laata yoo jiraatanis gaariidha oromoon walitti dhufuudha qaba generaal kurneer cuftis oromoon walitti dhufuu qabdi dhufanis rakkoon qabu garuu warri dantaan irraa tuqamtu waggaa garii warri lubbuu namaatiin jiraachuu barbaadu bakka oromoon lama itti walitti dhuftu generaala baruu jira jaan it is good generaalota oromooti wajjin carraan jiraatee teessanii haasoinaan that is fantastic. Khabar baadamutu sani jechuudha. Khabar baadamutu sani. Oromoon wal dheessuun qabu. Oromoon walis siquudha qaba. Inaf jechuu qaba. Lubbuu namaa dhiiga namaatiin naggada dhaabuu nurra jiraata. Ilmaan keenya barsiifachaa, ilmaan keenya jiraachisaa. Hoggaa Oromoon lama walitti dhufee rakkoodhaan hiikaji. Lakki tikaa duuba jira. Lakki jeneraalota jira. Jeneraal guddanaanis baga jiraate. Geetaachoo guddataa baga jiraate. Kabiraalleen baga jiraattan yoo jiraattanis. Oromoo dhaha. Oromoon gaafa rakkate walitti dheessa. Foonii dheessina, foon kara foonii yennaan halloon gara saawwaa jettee jedhan gara sa'a. Isin walitti dheessinaan faannoon kara faannoo kuttee jechuudha. Kanaaf baga walitti dhuftan. Oromoo walitti dhufuun Oromoodha boonsa. Amma maal jedhama hayyu duree dabidisummaa Oromootiitu quba qaba warra tikaa kana ni beeka. He is very intelligent dandeenyaan. Akkas goonaan he is really very strong. Hayyu duree hay namuma generaalota kana hojii dubbatu dhabnee rakkachaa turre miti hojii dubbata taanaan rakko Oromoo fide taanaan jaaldaawut ibsaa nama jabaadha jechuudha. Kanaan inuma galatoomii generaalota kana dubbiftee itti dhiyaattee kana godhuun kee galatu guddaadha jettanii galatoonfachuutu isinirra jira jechuudha. Maali Oromoo irra faannootu nu gaarii jettanii faannoo dhaadheessaa jirtanii miti. Faannoo diina jalqabaa diina Oromoo jechuudha faannoon. Diina hundeedhaati. Garuu Oromoon waliif diina yerooti. Mootummaan kun jiinaan hin jiru khalaas jechuudha. Mootummaan diinummaan isaanii haga angoorra jiranidha. Ariite Gondar yookaan Gojjaa maqaa Tigraay hin geessu Oromoo maqaa isoo jira. Kaanis olluma Finfinnee Amboo jiraata. Kaanis guddataan guddinaa jechuudha. Ijoollee teenya cufti isaanii gaafa rakkoon furamte. Garuu diina hundeetii wajji dhaabbattee faannoodhaa wajjin qabsoo godhattee Oromoota waliin dhufu dura dhaabbachuun kun farra qabsooti. Gantummaadha kun baandummaadha. Arra keessatti Oromoon faannoodhaa wajjiniin qabsoo godha jedhu baandaadha. Odoo biyyan qabatin bishaan murmur mallatteessee jechuudha qaamni kun. Qaama qoshaashaadha jechuudha. Qaama hin taane. Nun gaafannee maaliif nama gaafata qabsoo Oromoo jechuudha amma nama gaafanna. Joon namu haa bakka dandeessanii waan Oromoo godhaa. Namu bakka dandeessanii qalama kana maan taane yoo Oromoodhaaf bu'aa qabaate namu ulfina amma iddoo fuudhaate Oromoof qabsoo godhaa. Oromoo qabsoo godhuudhaaf ayyaama nama hin gaafachiisu. Nuun hin mari'annee nun gaafannee warra jahuutu gabbeechuu. Eenyu si gaafatanati? Yamaa beekna dammoo asi gaafatan qabsoo Oromootiif. Eenyu taatee si gaafatan? Nuti gaafa deemnu na abalutti himnee jenna. Oromoon maal jetti? Hijibaan ragaadhaaf nama du'e barbaada jenna. Hijibaan namni hijibu ragaadhaaf nama addunyaarra hin jirre ka wareegame ragaa yaammata. Maaliif namni isa wareegame gabbeela kinaan hin jenne jechuu hin danda'u. Difeendiif godhuu hin danda'u. Kanaaf hijib namni hijibu barbattee urgeetiin akkas jedhe ija seenaa naa yaadattu batte. Maaliif hijiba irratti maqaa battee yaamuun barbaachise? Warri kun warra protectuuf godhuu hin dandeenye. Warra hoggana isaanii jala ajjeesaa oolanii jedhu dhuga. Hogganoota abaa haqan doonatala dabidisummaa Oromoo nyaapaatu ajjeese. Waan ajjeeseef gatii falmatuuf, gatii mirga isaatii dhaabbatuuf adeemsi mootummaa kana adeemsa farra Oromummaati jee mootummaa san afaan dhaabbatee waan itti himeef rasaasa dhugee wareegame jechuudha. Isinoo Naamboon Baqqaraa akkam gootan? Akkam gootan Naamboon Baqqaraa miseensa gumii sabaa adda bilisummaa Oromooti. Kunis battee ajjeese, isinis Naamboon Baqqaraa ajjeefta. Maali garaagarummaan keessan? Maali differensiin keessan? Mootummaan kunis qaroo nyaachaa jira isinis qaroo nyaachaa jirtan. Walumatti himna. Walumatti himna. Walumatti himnaa jechuudha. Arrabni waa takka arrabni hin dalagu arrabni nama arrabsaa ooltanis namni qabsoo dhiisu hin jiru. Hattuu gantuu maarreettan gantuun isin caale hin jiru ka bishaan murmur mallatteesse. Gantuun isin caale hin jiru ka goototan Oromoo adamsaa oolu. Anaatu isin hima wudi. Cal jenne wal biran dabarru. Anaa miti namni Keeniyatti qabsaa'ota Oromoo horii baasee naa qabsiisa.